Ashamar kafuni hordoftota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network. Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti isin haa ga'u. Egaa kan daawwachaa jirtan as istiidiyoo keenya Siyaatil irraa kan isin darbu qophii addaa keenyadha. Qophiin addaa keenya har'aas gaa kan inni irratti xiyyeeffatu. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenya addaa har'aa kan irratti xiyyeeffatu haala yeroo irratti keessattuu gaafiif deebii har'aa itti gaafatamaa kan ministeera raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an obbo Lammaa Magarsaa VOA irratti kan dubbatan akkasumas akka waliigalaatti haala siyaasa qabatamaa Itoophiyaa yeroo ammaa maal fakkaata waan jiru irratti hayyoota Oromoo Piroofeesar Mahammad Hasanii fi akkasumas Piroofeesar Asaffaa Jaalataa waliin marii bal'aa kan taasifnu jechuudha. Isin keessummeessuutiin akkanatti wajjin hin turru ani Haseeyaa Mohaammedii. Keessa kaameeraa fi teeknikaa Mahaadii Duneediin waliin argamaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa haga xumura qophii keenyatti waliin tura. Egaa hayyoonni keenyaa waamicha keenya kabajanii astoora skaayipii keenya irratti marii nu faana taasisuuf hayyamaa taatanii nu argamuu keessaniif guddaa isin galateeffata. Anaa dhufu baganna qabatan isiniin jenna. Nuti isin hedduu galatooma jenna hammam takka laffaatanii. Programa qopheessanii waan beenu jecha hedduu hedduu galatoomaa jireenyi keessan sagaleen uummata keenyaa akkan dhabamne gooti tanaa jecha rabbi isin haa jabeessuun jedha. Baay'ee galatooma hojii gaarii hojjechaa jirtu. Baay'ee galatooma isinillee piroofeesar. Meegaa marii keenya gara jalqabuutti deemnee jirraa maqaan jalqabna gaaffii jalqabaa mee piroofeesar Mohaammed irraan eegalagaa. Mee piroofeesar gaa mee falaasamaa Dr. Abiy ida'amuu kan jedhu yookiin immoo walitti baquu jedhu fidachuudhaani. Yeroo ammaa kanatti EPP hundeessanii jiru as keessatti jechaadha. Gama biraatiin immoo fakkeenyaaf akka raayyaa ittisa biyyaa kan ta'anii fi pireezidaantii duraanii kan turan obbo Lammaa Magarsaa faamoo wantoota madda marii kanaa fi falaasama walitti baquu jedhamu kana hunduma isaa reject akka godhanidha. Gidduu kana VOA irraa gaaffiif deebii isaan taasisaniin kan argaa jirru. Dura ofii keenyaayyuu jalqaba ida'amuu qabnaa gara sanatti deemuu dura kan jedhullee yaada qabu as keessatti. Mee isiniif otoo yaada waliigalaa yookiin immoo gara yaada bal'inaatti hin seeniin dura madda mariin isiniif maali? Kanarraa kaaname. Madda mariinaaf kitaaba madda marjuu isaan PDF faayilii namni naa ergee xinnoo laaleetiin jiraa waan dubbisaniin fixin irratti komeentu godhulleen hedduu nama rakkifti. Takka xiqqoon nama qaanessitu Dr. Abiy yogguu dubbatu yaada madda mari kana gadaa keessaa hin fuudhee ja'a. Hanqaan laaleetti waan san keessatti refiraansiin gadaa waa takka illee keessa hin jiru. Hanqaan dubbisteetti cufan dubbifnee beeka. Hanqaan dubbisteetti waa takka illee konseptii gadaa hin qabu. Madda mariin akkanaa galtutti madda marii jechuun tokko ta'u jechuu bara. Aayidentitiin nama biraa dhuftuu liqinfamtee aayidentitiin takka akka gabbaatu. Aayidentitii dur dhaabuu laalan akka haareetti waan deebisuu deeman akkas natti fakkaatti. Filosoofiis nama jedhan yeroo takka takka waan filosoofichi keessatti illeen agarre gabaabduutti gaa madda mariin dhugaa dubbachuuf hangama kiyyaan naaf hin galle waan matsaafa dubbiseen fixiniif ta'uu dandeessi namni galteefu hedduu ni jira natti fakkaatu asumarratti hin dhaaba. Boodammoo waan fardii namni keenya baruu kan qabu akkaan dubbadhu yeroo naaf kennitan jeetiin abdii godha asumarratti hin dhaabu. Ulfaataa galatumaamee Piroofeesar Asaffaas gaaffiidhuma wal fakkaatuun gaafadha. Falaasama ida'amuu fi akkasumas immoo walitti baquu jedhu qabachuudhaan muummichi ministeeraa Dr. Abiy EPP uumee jira yeroo ammaa kanatti. Achuma keessaatti immoo yaada wal falmasiisu kan irratti walii hin galle miseensuma isaaniitiin immoo kan isaan mudataa jiru jira. Keessattuu gidduu kanaa fi har'a sagalee gadhiifameen arginirra obbo Lammaa Magarsaa faarraallee. Mee akka keessanitti dura ofii keenya ida'amnaa keessaanii
turat walingalle sabo degar hawasa tigar ummata tige sine ummata mari sisu qabna kan jedu yada kan san qabani isini fakka waligalatti maddamari yokin falasamni idaamu jedu kun mali me sine fakka bitipsitu sin beta abi kitaba katabun sa waye garida garu kitaba san aller gizen dubinani garu kitabi to gnamito ko cell made kae ogado ko yutun gain kitaba katabe base programi biya gore de sun baye namrak zamali fi mudanno ma doctor abi ranan lale hubanno ni se nabiye sana kabu hubanno adan kabu enyumana makanen kabu wollanso oromo bekunsen kabu beku senawo ethiopia kan kabu baye salqata energen namna kasiku ni kitaba katabe programi base kottati olitti dabalamne olitti bagna de kitaba base nafide utuyu namu nubatin utunamu yurubisen fitin nama mo fide ko akko dabolitti yase kottato kotaje de olitti nama baksna naje de kae baye nama yaddesa waanin gaari fudu chaala hamilan fudu chaala de insodadal kees maamo doctor lamma magarsa ammana turun sayu baye nama jaayba namina mitta kana ka gaari tibe nami saajina hase waayin tadeemu imma mata kenya faalessa rakko mata kenya ratti fida wallaanso mata kenya duwefitu bishaan goda balle sare gadbayon dubbatu turun sana nagaddisi se gadbaye gaddisu bacchun sa baye gaarida waan abiyu dubbatu chaala wallamman rajadutu furataman tafakkata maale fidru ma kaze wallamman jedu ummata rumu biratti yoga lamakese kwani dubbatu furatamara se sab promon jaja ma motormon farfata wallanso motormo ta danano kae dirqaman nur raj rajada kanafwan doctor lamman jedu tunamni rafrata namnu romo ledu gwaqo de frate jala kae yada abiye kan lalutti angor makabatte zeerodo ango sadde de refatu da frato jichaji ramale waydi mbiyesan ratu jichaji rubiyu ratdi gamajira aye ulfada professor safa garake sen debina professor mohammed me hasawa obbo lama magarsa yero matti ministera rayat sabiyati kanandura presidenti mutumananno urmiya turani amalle itti ana ega odepin ama makan odepi yero wadeira tormanta kudura odepin ture itti ana odepiti yokan itti ana parti sanati yechuda bakka gudda ka qabani da wanti kun agarsisu sadarka rayat sabiyat takasmat sadarka itti ana parti sanati ya dawlitti baku kana ijenno cima na murmani jiru gafib devi radio vio jinisanta sani dagge fattanir to yote walitti bakamunille yusri tae yironsa amma akantane saati kana takantane kesatumo umman oromo amana gudarte kenne amana kana amana umman oromo nutte kenne devisu kadandeyu odp jelat ppp jelamo kana jelat akantane fi kan kanaf kan fakkatan dubbatani jiru radio vio jin kan dubbatan age fattani to yote me ijennon obola mafudatan akamit ilaltu sin ijenno sirri dayettu woluma galatti gafib devisan sagale radio america wajin thasani akamit ilaltan professor mahamad an akagaritti lale wangari dubbate wan odo dandahamte amadura dubbatamu barbaachisu amadubbatamu nisimmo heddu wan barbaachisati obolama wonije dura efifu waada ummata kenya sen hojerra olchine achiboda yugu dubbina magalte namni kenya gafudate boda yo walitti baqame takka male caljaniit malafa kaani walitti baqamuun gaafi noromo tan madugaat tan ijiteenyaan garru ka yuggaa tokko fi walakka galgalaa ganama ummanni keenya kaasaa ture takka leen ta deebitin injirtuu bar
Ega odipin if balleisite boda ega party nisan yebisigna party janintun tabte hojera olte boda gafi oromo takatu debe aje namni yo amane ifso soba wankabu hudaba hankuma jiru kanatu daba magarte tanayecha obolaman emotion kaninten akagariti tiadani Laki dubintu naman dem siftu ummata kenya gari imiti ummata brellef gari natin fakatu akalal chakiyeti tanayecha jarjaran lal ummani kenya maljan setan huchun jarjaran hidatan jarjaran naman rabuti jan tun wan biyati wan ummatati wan hegereti wan lubbu namame ka rakoti fidudan dahu tana yeche jarjaran wan tahu kabu Dr. Abiy Malif akkata farse jarjarsa yaada isallem beku yugun arku lal gartu afani base kan dubate motumman am dura ufte chuftunuhu sistema duranjiru digeti taifi jarata anis akasin godeje women nije yo kan dage santate maljachu ga tun wan demokrasi fidu kan intehen ta isas powerra sultanarra tursis uf yadame yechu party inni matati tahu yechu ga party nisata te boda amma nama isat inni damne chufahu akuma dur motuman dur turte ta dargi ta TPLF wan isan goda turan nama sodachis unama hidu unama ballesun nama isani wajju hojjetulle terrorize godani sanuma plan yechu really hankam majjirama dufe gujan yogu akamat demu hana lalan ethiopian wan jijiramte natim fakkatu akadu gatti maltu jarjersa namnenu khe sambarre lale yaronuti biye turre kitaba kana madamar kaju kana abisan hankasi fi hanka amma jidduti jasadi seminara kadre isani ti kenani yogumataka tinamagalchani kalbi nama kaisa senani irregudan nama elite len wankana dubisani hingallef khaysam bekani jarjaran wonni godamuf angama kiyanna fingal yo enni yaro gababa khaysatti tayirtu cufahu digeti yanjar dakanji utate akkasna fakkat akalal chakiyetti tanayecha wangari isallef Dr. Abiy nama sila ummani kenya ummani biyellen abdirra khate akajarjaru khanatti isallef gari thanatti fakkatu odonin jarjarre abatani yadama obolamma fidekan woldura thani irrat hasawani dirqi nama gubbarat fe'u kan intahin nama amansisani wal amansisani yo fudatani deman ummata kenya fis ummata birati fis biyellef olla kenya le gari natti fakkat Aye, galatoma Professor Muhammad. Professor Tafagra ke sent do fa gafidu ma wal fakata da. Diga giddu kana guya kale safi ara social media agamaka wordofta nimbe ku gama social media tin asawan obbo lama magarsa tagale radio America kenani dubbe heddu guddata e jira akasumas VON asawa sani dabarsuri dudan umanille heddu kuma chature sanis biyet bulbuludan tigaftama daba sanira nama fiqadu tasamay da muwaddille garif debi godani debi haga tokko debi sai jira me wal magalat ijenno obbo lamma magassa wan epp jira mukana ratti sagale radio america afkenen Chakastamir Toyotae kesatu kan isaan jedhani yaanni walitti baquun kun barbaachisa sirrii dhalle yoo ta'e yeroon isaa amma miti. Amaanaa keessattummoo yeroo baay'ee kan beekaman obbo Lammaa Magarsaa gaafii uummataa dura aansuudhaan uummanni keenyaa gooftaa keenyaa jechuudhaan beekamu yeroo hunda waan uummata Oromooti kan isaan dubbatani.
ummanni Oromoo amaanaa guddaa nutti kenne. Amaanaa sana immoo deebisuu kan dandeenyu ODP jalatti malee dhaaba amma walitti baqu kana jalatti miti jechuudhaan kan isaan dubbatan guutummaa isaa dhaggeeffattaniirtu dheeyyaadha. Mee walumaa galatti ijjennoon Obbo Lammaa Magarsaa agarsiisan akkamiin ilaaltan isin? Ejjennoo Obbo Lammaa Magarsaa agarsiisan ejjennoo gootummaati. Komee baay'een irraa qaba. Haa ta'uyyuu malee Lammaarraa. Lammaan duraan dursee komaandi poostii Wallaggaa fi Booranaa fi Giddugaleessa Oromiyaa irratti komaandi poostii Abiyyii walii galee godhuusaa baay'ee nama komachiise, nama baay'ee dallansiise. Haa ta'uyyuu malee har'a gadi ba'ee gootummaadhaan nama isa akka nagaa jirutti isa sodaachisaa sekuritiitti gadhiisanii waan fedhe nafsee keessaa baasaa jiran yeroo kanatti lubbuusaa fi hin yaadin akkuma yeroo Tigiree TPLF mootummaarraa gadi lolaa turan mootummaarraa buusuuf sodaachisaa lubbuu keessaa baasaa turan akkuma yeroo sana godhe gootummaan gadi ba'ee nama dubbii jallisee nama sobee nama gowwoomsee waa nama uummata Oromoo irratti adeemu hojjechuuf deemu. Nama maqaa qeerroo kaasaa maqaa qeerroon bu'aa jira jedhaa Oromoo irratti mataasaaf shororkeessummaa deemsisaa jira Abiy. Uummati Oromoo eeganne aangootti dhufee akkuma hundi keessan beektan karaa Harargee kaasee jijjigarra baasee Wallaggarra baasee Walloorra baasee shororkeessummaa irratti adeemaa jira mootummaa Abiy jalatti. Uummati ijoolleen Oromoo barachuudhaaf 1775 biyya Amaaraa dhattee shororkeessummaa tumanii ijoollee waan tokko hin qabne ajjeesanii nyaata dhoowwanii mootummaan Amaaraa tumaa jira. Namichi kun waan kana hojjechuu dhiisee rakkoo Oromoo ilaaluu dhiisee. Akkana baay'ina dhibaayyuu jira naani. Mootummaan isaa kun mootummaa Amaaraa ijjiin olii galee mootummaa nafxanyaa ijjiin olii galee nafxanyaan Oromoo gaallaa uummataan salattanne qeerroon teeroristii shororkeessaa itti biyya Amaaraa hundumaa iyyaa jirtutti jara kanaa ijjiin olii galee yeroo inni uummata Oromoo irratti roorrisaa jiru Lammaan hin turre gadi ba'ee dubbachuun isaa goota isa godhaa. Gootummaa isa kanaa akka inni utuu hin sodaatin uummati Oromoo isa bira dhaabbataa hundi keenya isa bira dhaabbanna maaliif dhugaadhaaf dubbate Lammaa Magarsaa soba bakkee baase. Kanaaf waa'ee inni hojjete baay'ee nama boonsaa dhugumayyuu yoo kanatti fufee rakkoo Oromoo kana biratti akka rakkoon Oromoo kun waadaa uummata Oromootti kenne hojiirra oolchuuf adeema ta'e Lammaa Magarsaa dhuguma ilma abbaa gadaa ta'uusaa mirkaneessuuf jedhaa jechuudha. Mee itti dabaluu yaada kana gubbaarratti? Kanuma wajjiniin wal qabsiisee yaada keessan akka ibsatanii fi wal faana yaada isiniif kaasame. Yaada isaan wajjiniin wal qabsiisee gaafa. Profeessar Asaffaa Fixxaniif tuni? Fixxaniitu? Dhiifama guddaa. Dhuguma ilma abbaa gadaa jechuun nama soba mul'isu, soba dura dhaabbatu, nama haqa uummata isaatii eegu, nama uummata isaaf lubbuu kennu jechuudha. Kanaaf Lammaani yoo kan hojjete seenaa Oromoo keessatti seenaa haaraa keessatti galmaa'uudhaaf deema. Utuu booddeetti hin deebi'itu hin gowwoomfamin utuu hin sodaatin yoo ni dhaabbate uummati Oromoo iddoo hundumaati akka isa duukaa dhaabbate uma isa gowwoomsee nafxanyaatti gurgurachuuf deemu jalaati akka inni mo'ee bahu gaaffiin tokko illee hin jiru Lammaan galata guddaa qaban jedha uummati Oromoo isatti boona. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa Dr. Profeesar Dhiifama. Mee gara Profeesar Mohaammeditti gaaffiima sila Profeesar Asaffaan kaasanii wajjin walitti qabsiiseen mana isin gaafadha gaaffiima wal fakkaatu. Mee gaa haala qabatamaa siyaasni Oromoo yeroo hammaa keessatti jiru keessattuu gaaffii fi deebii hatattamaa qabsuun Oromoo barbaadu. Dhimma nageenyaa wajjin wal qabatee gaaffii garaagaraa gurguddoo yeroo hammaa kanatti deebi'uu qaban akkuma jirutti osoo deebisuu hin danda'amu osoo deebisu kana dura deebisuun
raawwatu danda'amuti akkuma obbo Lammaa Magarsaa jedhan sa'aatii kanatti falaasamni ida'amu yookiin immoo EPP ijaaruun kun gaaffii yeroo isaa eeggatedha jettu. Fakkeenyaaf achi keessatti yoo fudhanne obbo Lammaa Magarsaa gaaffiif deebii VOA'f godhan irraarratti yemmuu arginu nuti miseensonni achi keessa jirru miseensonni muraasni qofti akka ofii keenyaa barbaannetti hodhinee uummatatti uffisuudhaaf gadi baasuun keenya sirrii miti. Wantoonni barbaachisaa hatattamaa ta'anii hedduutu jira sa'aatii kanatti hin barbaachisu kan jedhudha. Kan yeroo isaa eeggatedha jettus noo mee yaadni obbo Lammaa Magarsaa kun sirriidha moo sirrii miti jettanii yaaddu? Hedduu sirrii yeroo gaarii as bahe. Laal dura maaliin jechuu barbaadas akkuma Profeesar Asaffaa hin jedhetti obbo Lammaan isa faarsuuf kan hin ta'in riili goota cima nama keenya ilma gabaree ilma hiyyeessaa sisteema san keessallee hojjetee onte ta'u garaa keessatti onnee keessatti qalbii keessatti rakkoo uummata keenyaa akka gaarii beekaa jaalala uummata keenyaa qaba. Tana namni dura gooftaan keenya irraa eegalee uummata keenya kajee isa seenaa Itoophiyaa keessatti jiran akka gaariitti akka dhageessanii baade. Seenaa Itoophiyaa keessatti hanqa taateef seenaa Itoophiyaa ni beekaa. Liidarri gooftaan kiyya uummata kiyya jedhee ka beeku hin jiru. Uummanni saabjekti. Isaani sarvii godhan malee warri biyya bulchu uummata sarvii godhan uummataatu isaan sarvii godha. Lammaan yaada haaree fide irraa eegalee gooftaan kiyya uummata keenyaa tana maaliif hin deebisee waan isin beektan je'a seeta. Laal namni OPDO bilisummaa baase karaa tokkoon uummata keenya biratti kar tokkoon akka kabajaman illee kan hin ta'in. Uummanni keenya akka haala haaraan akka isaan laalu ka godhe obbo Lammaa yookaan yaadattan taate 1991 irraa eegalee hanga 2018 OPDO'n meeshaa wayyaanee turte. Meeshaa wayyaanee maaliif turteen isiniin ja'a seetan. Laal nama Tigree saahiba tokko nama Profeesara as ture ka dur na barsiisuu ture wajji amata tormo sadee dura Waashingtonitti wal garreetiin obboleessa kiyya ataa samaarii kiyya amma kooliga kiyya saahiba maaliif mootummaan ni dhufti ni deemti uummanni immoo wajji jiraata maalumaaf mootummaan TPLF uummata keenya fixa je'ee gaafannaan maal naan je'e seeta. Uummanni keenya TPLF nama fixu kanama fixu uummata keessanii naan je'e. Maal jechuu gaa OPDO nama fixa jechuu. Uummata keenya hidhuu ka ture, uummata keenya biyya irraa baasuu ka ture, uummata keenya zarafuu ka ture, dachii uummata keenyaa ka gurgurachuu ture OPDO. Egaa jijjiiramaa jira ja'an booda, egaa Lammaan kabajaatti hore booda uummanni keenya uummanni kun jijjiiramuu danda'an. Jijjiiramanii haala gaarii uumuu danda'an je'anii dhagahuu eegalanii turan. Amma laali yaada madda marijuu kana kan Dr. Abiy dhiyoo tana kana baase yoggumata akkatti dhaamni guddaan uummata miliyoona 50 niin bulchaa rippirizantiin godha jiru odoon bilcheeffatiin odoon gaqqabanii laaliin uummanni keenya akkamiin laalaa kan hin laalin fudhanne je'anii if diiguun qaanii akkami tun nama qaaneessitii beektaa mootummaa uummata kanaatti oofne je'anii. Tanaa jecha obbo Lammaan tarkaanfiin inni fudhate dirree baasee dubbachuun isaa uummata keenyaaf gaarii uummata Itoophiyaatiif gaarii OPDOleef gaarii. Egaa OPDO maqaa jijjiirtee OPD ifiin jette booda ODP ifiin je'an booda waan jijjiiraman fakkaatanii turan. Amma yaada tokko odoon bilcheessin soodumarraa yoo addantumarraa ka'anii yogguu warri liidarshiipii irraa jiru fudhatanii fiigan akka dhugaatti nama qaaneessaa tun likkii natti hin fakkaattu. Gabaabduutti gaagaafi teessi deebisuuf
yani obbolamman kaasan waan yeroo irratti tahe waan jirjiraan tahuu hin qabne waan obsaan walii galanii bar yoo bilcheeffatanii dantaan isii ummata keenyaa maali maddamar kun maali dantaan isii ummata keenyaa maali gaafii hanqaa ummatti hin deebi'in odoo mootummaan oromiyaa biyya keessa jirtu egaa mootummaan sun badde booda akka hareetti ni deebitu jechuun waan hin fakkaanne bara ana akka laalcha kiyyatti laal ummanni keenya ummanni meeqa itti dhumee ummanni meeqa biyyarraa bahee miliyoonni meeqa kun biyyarraa faca'ee kun dika isaanirraa bahanii wanni arkatan afaan isaaniitiin hojjechuu ijoolleen isaanii afaan isaaniitiin baruu if danda'anii if bulchanii abbaa qabeenyaa ta'anii biyya isaanii keessa jiraachuu amma yaanni madda marju'u kun paartiin bilsiginaa jettu tun yoo biyya qabate maal jeenaan je'a waan hegareetiin himuu beekaa kan hin ta'in wanni hanqamma jiru kun oromiyaa keessatti afaan oromoon ittiin dalaguun yoo afaan oromootiin dalaguu qofa kan hin ta'in afaan duruun as gabbaasanii dubbatanii afaan oromoo madditti afaan amaaraatiin ijoolleen teenya afaan amaaraatiin bartee afaan amaaraatiin dubbatanii yeroo gabaabaa keessatti afaan oromoo afaan hojjaan ta'u ni deema seenaa Itoophiyaa ni beeyna tun karaa ummata keenyaan diiganii tanaa jecha tana akka gaaritti itti yaadamuu barbaachisa. Tanumaan jechuu barbaada ammaaf. Ulfaadha baay'ee galatoomaa. Mee gara Piroofeesar Asaffaa gaaffii madda marii yookiin falaama kana wajjin wal qabatee mormuu obbo Lammaa Magarsaa wajjinis wal qabatee meegaa haala qabatamaa siyaasa biyyattii keessatti hamma argaa jirru kana keessatti wantoonni fooyya'uu qaban wantoonni deebi'uu qaban keessattuu obbo Lammaan kaasaniiru bakka kanarratti maal jedhanii amaanaa ummataa fudhannee sanammoo hin deebifne akka ODP'tti malee akka EPP'tti miti kan nuun deebifnu kanafaatu nurra jira yeroo kanatti nageenya biyyattiifaati kan nuun tasgabbeessuu qabnu. Ammoo maal baranne adda waayee hamma diigaa jiranirraa kaleessa maal ture maaliif diigaa jirra paartii kana paartii EPPO maaliif ijaaraa jirra isaanirraa maal baranne nuun immoo maal fooyyessuu qabnaafaa ilaaluudhaafu yeroo nuun ga'u yeroo filannootti itti deemaa jiru nuufuu nuun gallee kun haa dhaabbatu gaaffii ummanni keenya nutti kenna nyaachuurra deebifnee kaalee gara sanatti dabarraa kan jedhudha kanaaf mormee jedhu mee isin gaaffiin isaa deebiin. Wantoonni kun otoo hin deebi'in gaaffiin kun yeroo ammaa kanatti paartiin kun uumamuun sirriidha jettu akkamitti ilaaltu yaada obbo Lammaa Magarsaa kana akkamitti hubattan? Obbo Lammaa Magarsaa madammarii nama qannasii ta'uusaa baree. Dhugaa dhumatti wallaansoon kun nama wallaansoo kana jala deemee ilaaleef wallaansoo bara dheeraa namni itti du'ee keessumaa immoo waggaa sadan kana dargaggeessa dhiiraaf durbi. Itti du'anii otoo isaan itti du'ee nama hundumtuu itti du'e waan kun itti du'eef immoo gaaffiinsaa gaaffii wanta ifaa ta'e kiree keenya ofiin murteeffannu horii keenya lafa keenya irratti abbaa biyyaa ta'an mootummaa mataa keenya haa qabaan akkuma Lammaa Magarsaa jedhee nuti gooftaa mootummaadhaaf gooftaa taane mootummaa yeroo jaallanne ol baafnee gada bu'umnu kan jedhun. Lafa kaan isa dhiisee namichi Dr. Abiy akkatti mootummaa mataasaa ijaarratee mootummaa san akkuma warra durii gooftaa uummata irratti gooftaa ta'u calqabe. Warri polotikaa biyya sanaa akkuma billaachaati. Billaachoo beettanii abidda bukkee fiiddee keessatti gubatti. Dargiin akkasi. Polotikaa fuudhee fiigee ana malee namni hin jiru keessa abidduma keessatti gubate. Wayyaaneen ana malee namni hin jiru fuutee nama gowwoomsitee abidda keessatti gubatte. Abiyyiis amma waan an barbaade gochuun danda'a anaaf shaalaa. Nama kanatti waan an barbaade himeenani mootummaa kanaa gara an barbaadetti ceesisaa'edha. Keessumaayyuu nama qaaneessa biyya sana keessatti. Paartii sooressaa ijaaruu jechuun attamitti waa'een soorummaa yoo dubbatama
nama bidee nyaate hin bulin biratti, nama bishaan dhugee bishaan dhuguun qabaatin biratti, ummata nyaate wucuufatu hin qabne qoricha hin qabne biratti waa soorumaa dubbata. Soorumi kun egaa isuma nama saamanii namooti ammi tokko karaa nagadaas karaa politikaas akka jala qabatee of sooressu yoo ta'e isuma fakkaata. Warri aangoo qabatan ammaa kun warri akka wiskii akka bishaanii dhugan warri nyaatanii gaggabbatan warri lafa namaa fudhatan warra durii qofaatu hin ta'in warra mudhiyoodhaa itti dabalaman kan isaan ittiin of ijaaranii ittiin of cimsanii mootummaa qabatanii uummata ittiin gowwoomsan maal jechaa jiran jarri kun waan isaan seenaarran baranii uummati kun waan tokko hin beeku hin gowwoomsinaa jechaadhaan. Karaa tokko waa'ee gadaatti dubbatu nuti ijoollee abbaa gadaatti jedhu karaa tokko immoo akka itti nama gowwoomsan nama bitan akka itti nama ajjeesan akka itti nama hidhan namni ijoolleen Oromoo beektoota Oromoo the best and the brightest Oromoon warra akka Koloneel Gammachuu fa'a warra akka Yaasoo Kabbadaa namoota ciccimoo Oromoon qabdu. Namni kuma meeqa ta'an biyya Oromiyaa hundumaarraa guuranii hidhamaa jiru. Kaan ajjeefamaa jira. Rakkoo kana hiikuu dhiisee namni attamitti waama biraallee naadhiif rakkoo masirratti dubbadde ijoollee xixiqqoo waggaa 19:20 isheen olii gaffiigamtee itti ijaantee garafamtee ajjeefamtu. Isaan addanaa wiskii dhugaa foomuraa paartii ijaarrachuu haasa'u. Silaa yeroo kanatti ijoollee Oromoo ijoollee biyya sana keessa jiran akka isaan hin duune akka isaan adagaa irra hin geenye gochuu dhiisee loltuun isaa dhufan ni jiran hin beeku loltuun isaa ganda keessa deemee dubartii turorrisu gudeeduu yooma jala deemtanii dhaggeeffattan biyya Oromoo karaa lixaa karaa gajjallaa karaa gidduu waan ashkari wataadarri mootummaa kanaa hojjechaa jiru waanuma dur. Jabana wayyaanee hojjechaa jiru. Infaakt hin caala yoo jedhan namni baay'een yeroo biyyatti gale nama iddoo komaandi poostiin buusu namoota baay'ee argine taasisee ture yeroo Tigireeyyuu waan akkasii argine hin beeknu jedhan. Nama gadi paasanii karaa irratti rashanaa deeman yoo namni reeffa lafaa kaasuu dhaqe reeffa lafaa fuudhuun dhoottiranii ajjeessan yeroo gidduu kanammoo nama ajjeessanii mucaa tokko ajjeessanii. Hiriyyootaan isaan immoo reeffa baadduu deemdiranii bicaa reeffa baadduu dhadhamnaan achitti tumaa ture. Yeroo kanatti attamittiin itti waa'ee madda marii waa'ee paartii haaraa ijaarrachuu haasa'an silaati attamitti biyya sana keessatti nagaa finna. Attamitti namni akka olii galu goona mari'anne. Attamitti biyya kana nagaadhaan dimokiraasiitti ceesifna irratti hojjechuu dhiisanii horii uummataa jedhama kan ittiin paartiin kan kitaaba ittiin maxxanfamee baca'u kan paartiin ittiin nyaatee dhugu horii uummata dhiyeessa kanarraa guuramee gibira jedhee galuudha. Horii uummati kun uummata dhiyeessi kun uummata rakkataan kun kan injiraan nyaatee cinii nyaatee rakkate kun irraa fuudhama. Kanneen qawwee ittiin bitanii uummata kana ajjeesaa itti rorrisaa sodaachisanii mootummaa naftanyaa jiru olii galanii ijoollee naftanyaa jiru. Mee dhuguma amma isinitti ilaalaa diradhawaan alaaltan diradhawaa keessatti qawwee hidhatee nama ajjeesaa jira magaala keessatti. Maali mootummaan akkasii warri nama ajjeesu kun mootummaa ajjeen harka wal keessaa qabu. Mootummaa kana kan hooggan immoo abiyyi. Naftanyoota ajjina akka olii galee shororkeessummaa uummata Oromoo irratti deebisaa maqma Oromoo maqaan ta'eef kan nama maqaan isa garuu uummata baay'ee tuqaanii bilisoomnee irra kana booddee qawwee baachuun nuru ijjuu wadalaa jedhamu deemanii shirra kana faarsanii uummata Oromoo akka warri hidhate akka hiikkatu gochaa turanii uummata Oromoo rakkoo guddaa keessatti kufee jira. Baay'ee nama yaaddessa. Egereen uummata keenyaa baay'ee nama yaaddessa. Kana booddee waan abiyyi mootummaan kun hojjechaa jiru biyya sana keessatti rabshaa guddaan ka'ee akka uummata ol fixu gochuudhaaf deema. Baay'ee nama yaaddessa.
Ani baik ya ada. Sebab udah lu sena bos Yugoslavia ya udah sena bikin dedah kejatuhan apa? Tahu tak kenyang Rwanda nang. Atas mati nato kaya negam buat dia tu. Nampak umrah tu letih gara-gara outfit. Baik nama ya ada. Wan tu kau nak dia macam fagom gay. Karena film mama kerja dia fay. Wan tu kau tu super bad. Wan jalan tak guru. Bisa habis jodoh ni, rakukan agar bahasa himunsa umat itu nak kandefe tofta tiwar badete, rakukan jalan tibo, akan amakaset kopa wanggo dofi kanafi cara gari umat abane jadi yad. Kalatoma, profesor ma, iya ma, profesor Asafa jalata segelen kesan. Internet dah nanti fakta gedut agaman tu leh amal le negara itu tentai jero gahbitan sinsir tentai ini abdi kamna Profesor Maam negara kesan ti leh bina ega hara marin kenyah bal inan one ma parti Dr Abiy deh mani jero walit tibaku abli okan parti le APDRF yukan kan adawai kan arti kan tiye fatifi akasuma simu asa yukan gafib debi radio amerika wajintasin arti kan tiye fatuda miyada di debi yoruba ii namunni kesatu mani kenya kan karsu wanu waliti baku kan arti awast kenya kesatu ayun hurumo bekton hurumo biya kesas biya alayiran ifan ifati wang kana murma jiru akuma simu sila yetteni garin le kitaba dubiseti kan kitaba len dubisne jira kitaba sanaratti agama ka barrefami alle ko han kawon sin dubisne hata ugaru akmo le galatti ayon hormon gurguddotan hormon qabdi kan jedan ifatti wolitte bagu kana fundura da bachairo amma mo kesma abat Agam. Am. Agam, ya cai. Amani agam apa? Ada agam, mama. Ayeh. Ifa baga gidduti rakko tenkatu nubrate jira dawattoota keenya nuuf kalchaa gaafi professor mahammad gaafachuudaf yaale ture randeebiya professor ga akuma dura yaale turetti waan walitti baku mumich mistera qabate ni deema jiru kana ayun oromo ifan ifatti dura dhaabbachaa jiru yeroo ammaa kana immoo obbo lammaa magarsaa dabalate namoonni hedduu dhaabasaaniitiin alattis ayoon oromoos bakkeewwan garaagaraatti obbo Jawaar Mahammad faa dabalatee Jawaarlee qeeqa guddaa dhiheessaa ture. Kana otoo beeku lammaan dhiifama Dr. Abiy yaada obbo lammaa kanas ignoor gochuudhaan yookaan didanii bira darbuudhaan ayyoota oromoo dhaggeeffachuu dhabuun fedhii fi dantaa oromoo dhaggeeffachuu dhabuun fedhii yookaan karoorasaa kitaabasaa barreesse sana akkumirratti hojiirra oolchuun. Bifa kanatti itti ciccuu kuni gaagahumsa guddaa Dr. Abiyitti hin fiduu dhaaba isaanirratti illee hin fiduu kan akkamitti ilaaltu sin? Tun gaafii hedduu gaariiti. Odoon tana hin deebifne dura waa lama yaada madda marka jiru kanaa fi ka walin baqu takkaa fi lamaan ibsuu barbaada. Hanqaan dubbise waan naagalirraa hanqa xiqqaarraa. Yada madamar kana wani fidanif yonam kitamnisu yonam tokokofan barreifamehu undoubting kaba akawang group in barreifameh fakata wani kana wantogot uwar badanif akka ideology isa anitif guide akawodu lal wala mafna fakat wasadi Tadurati sistema biya kaysa ture sistema federalism kajuu kana adagaysu
Kifufasin. A wonderful. System federalism ka yugadi demi torba ture demi sadde ture kana balais uf. Kana malif balaisan setan ega system nukum bahe boda bade boda biti afar akuma biya afar taateti haft. Biti sumale akuma biya sumale taateti haft. Biti amara akabiya amara taateti haft. Tatigre akasuma taateti haft. Tami tadigamt orome atadigamt kambar badenis kandigu bar badenis oromia ummani kenya yaro hanqatatefu motumma maqaisatin dubbat bakka afan kenyan institution oromo itojet bakka jolente nya afan kenyan itbert one identity ummata kenya gacim sudan da hakana kana digu barbadan tasani akalal chekiyetti shakita kallen qabu wonni kana fidanif oromia diguf ummani kenya ega badin guddan dufte boda rakoballo ummata kenya ti dufudi dandeisu hambisuf ummani kenya amadu bitana barani kharana gayatin dr abiyin Dr. Abiyi namni niballeisa yo ajarjara jira niballeisani egamma yada walit hasawne yo kanji antate hasawani wan tola wan ummata kenya tola wan ummata ethiopia ti tola jarjara khanintahin sutan eganama galte boda hojera olchu barbachi male akamade mankanati kadura wahallehu lose godu ummata kenya namni kana beku qaba yo kharana gatin dadaban kara humnatin godu yadani ummani kenya tanasi ifra bare if kopesu barbachisa halim demo kun ummata kenya fegere ummata kenya ka dukkaneis hegere ummata kenya akaduru akatat tana yecha walaftu akanamatin fakkane yo nagayan dubita na furu obabi dr abiyin kan barbadu taate obolama fawaj gataani odonaman dor sifne gataani kharakamin gafi ummat oromo debifna kharakamin wan madamar juhanarat walibaku juhanarat walmarihanne walaman sifne wajdem najani akka biyebretti namni godotti biye demokrasin kayse jirtutti namni godotti ethiopia kayseetti konseptin demokrasi uhu injiru Dr. Abiy taraheddu nuti naman ajjefnu nuti khara demokratisin demna jetara mega dubate ture gaini sultana kabate as guyato ko duti ummata kenya raftem beit khara wallaga kanati lolli ummata rabbaname hanqamatti namni omishat facafate muratu omishat wanta godun dandaw karas gujitis khara boranatis san ummani kenya gama gamanati magala dirre dawa kayset magala adda adda kayset yoggu ajjefamu akalloni ti yoggu qalamu watakallen dubbatan ummani bira yoggu du nilalleban midian jiru cufa ahuni dubbata male wannikum male tuntahun qabdu beita yo kan barbadan taate demokrasi taate ummani oromotis ummata nama lubbu nisani akuma lubbu abba nama birati bar speciality in injirtu luburatti lubun tokko lubun brati sakasmat faida qabdi tana yecha wonni tehe amma badin tana asi ummata kenyeratti akkan geenye badin ummata kenya ummata brati stuku wandan deisu yecha dubbi amma lafakaate tana madamar isatanas walibaku isatanas nama kenya amansi su barbada wajhaswani kara esero waltana wan barenero waltahun dandenye amata tokko lama bodet irwaltana jani wajhasane wajdemu barbachisa akamademu konatti really ummata kenya gababduti gaga ama gudda fida
kana nama bares uf kan intehin sena Ethiopia wanin behu yechante ne de debiseja wani amadura ummata kenya regahe wan heddu nama gaddisisati ar antan mas debisani yade kasisanin hankuma wahuma hankamat gen godanu lose akagodan tanagodun really nama leadera khaysahu ummata oromo khaysahin bejura wan egamati miti correct godu barbachisa dubbin amma khate tun nagayan kara demokrasi tin odo walin dorsine odo walin soda chifne irret hasoni muramu dandeis lal rakochu fawo ko ulmanamat formatas kafidu ulmanamat tanayecha waldurata ani wajhasa barbachisa jechu barbadetuma ayerma jechu barbadamaf Tolle fadda Professor Mohamed Professor Asafa Gidutti sina yrodu bannu sagalen kesan gargar chiteture yani kesan gutun wander binet fakkatu gafina masinga fadu wal kapsistani tidabalu dendes me hala me asawa obola mara da bare wan qabatama kesatu siyasa Ethiopia yro amma kana ratti asum kesattu sin professor Asafanis professor Mohamedis biya yero dira boda akabiya demtani biya turtan kuba qamna hala kesattu hala siyasa dinagde awasuma umman kenya qabatama dan kesayru sirritti argitani hubattani duftanyine abdi qamna me kesattu ga kuma sila asianis singafa chaturre turtanis singafa de umman kenya gafi heddu qaba gafi barade raaf qabso gaggeessa ture gafi suni ibame ibe aske jira kesattu gafi umman romo gafa chature qabso umman romo id qabsayti wore gama ture doka gafi afan oji afan jireni awas ni kenya kesin jirre kanatti dr abiy siyasa walitti baqu yede demu kun toftan laltani wan walitti baqu kana waye ndedde hun biyetti debu inda basan to komitu no dokoso kararreci isa wanya tun qabu kulla deema namota biye addab yoro miyaun sai rafu da termen wanta fede rafu da ta ummat ke rakon kun dun to olitti ku famet aka waye demokrasi nam degate wan braha so da abdu fekun abi namatin go won su da akko wasela jenne karabaye qawwe baram enyumma romo akabaram arqalbi karahori karapolitika soba umadattimani ango mota qofa mata la nergachuda aban baye tujira yiro develle galuubate na baye da waresila yiro cemsu dubbatura cemsu kana galu demne to demokrasi cesim nana namni kun namoti kun mal golane worra motu mara juru kun eze senjedame namni ogala maf cesisa ango professor gidotte sinaba dawatoni kenya commentis lala ira sagalen hin aga ittifufasin madin isres ato nagesum sinaragesun me dawatoni kenya hin aga mayote commenti ke sallala ira no beksa ittifufa professor waan oromoon qabu gurachuudhaaf eefshaalota ta'an nama quwwoomsanii kan nama gaddisiisu uummati keenyas utuu hin beekin aangoo isaa fuudhee namatti kennee nama beekamamaa jira. Politikaan dinagdeen wanta fedhe sababamaa jira. Oromoo irratti immoo yeroo kana akka oromoon waan tokko yaanneef karaa hundumaa jira. Fakkeenya hamma oromoo miliyoonii tokko waa jiru waan nyaatan dhabanii. Asi warri kun waan bira jarri kun beela'u keekii nyaatan kuusaa mulola kaasee akka uummati narratti karaa hundumaa irratti. Before it is too late, namni harka. But me Professor Mohamed gaa yeroo darbe biyya dhaquun keessan ni yaadatama. Me kanuma wajjiniin wasaa jiran kanaa fi haala qabatamaa biyya keenya guutuu isaa dhaggeeffattaniitu yoo ta'e maal jedhanii hawaasni keenya qeerroon keenya ummanni keenya hajji sirreessuu qabnaa kan jedhu faayada kaasanii turan kun osoo kanaan jiruuti wantoota akka miti xiinxaltu kana. Hedde maa hedduun gadde dur yeroo dhahee ture dur magaalaa keessatti namni keenya qabeenya qabu hin jiru
magala jibma kaiset mani ka inya kaisen jiru yachu andre dam fok in magala san kaisen jirtu andre jira kani aga tumratta kede mutasifa jiraka yani sibura jiru yo jiratte walin dubane da wato take yi tana gada amanne kan da muta ayega gidote rako teknika numudatef da wato take nya difa magafanna da wato ni kenya mari professor muhammad asanifi akasmas professor asafa jarata wali mari tasairu gara tumuradan gajira amasra devne difa ma singafacha mari kenya kuma itufubitti jira amalle to kaye aye ettufa okay lal fakuma isini ikennuf malleka kafalle hotel ne achibulle muzika oromo takkanu ragoda ajetin kadade galgalas ganamas dadamno blesegi 2019 muzika oromo hotel gurgudda ka isette dagaysun indandamtu yechu ethiopia ka isette jijirama dufe nige namale culturally kaysahu wani oromo lala gana yarod era hedufita irregudan dubbi gabasuf ummani kenya hiyuma dur kaysan tur kaysa jirana rantana irregudan nama kenya nama yangi nama joleti diko nama didemi gad yo didemi shangad kun irregudan hojjan qabatan magala diredawa kayset kanin ark magala awodai kayset kanin ark magala harar kayset kanin ark akadu gatti heddu narifa chift hegeren ummata kana akam taha ummanikun hojjan hinjirtu barno ninjiru akam tahu danda hanta yettu heddu namaya chifti yotum furamu bate rakon ethiopia hammachati demtmale hingababat aralle dubitana yohan karak addebi santate wahalle ho godamu nidandam gababdu timalje chum barbade seta akamade mu khanati halle madamar jukun khawle baqo jukun akka ishun orom o gafin orom o takalle na kandebine malje nanja yo sun kara hojera olte takalle gafin umman orom o hanqa ma tidume namni khumne me katrume khum biyara behe khum dachi rabu ko takkalen hin debitu sanam bisufi jerjer san sunuhu kanu mafi kan godan jechu wandre behe jiru tana yecha gafi oromo ta debisamu dandahamtu ta boru debitu boru debisan tan ta arde debitu debisu barbada barbachisa ufarrahu yo hegeren biyesani hegere demokrasi ti khanjan yada ummani kenya mormu malif mormitan jani gafatani barani maltu qacelu barbachisa dantan ummata oromo arma khayset mali jani dagahu barbachisa yechu barbadeti hanqamatti khara ekonomitti ummani kenya ekonomi khaysen jiru wani dijeti yan arke hiyu ma wasanan qamne khaysen jirani kana gubbaran bilsigna parti tagetu an en mahu wantana da chifte beita Olanka ba warra gospel of prosperity it amanu garte church ijira warra chidake wana kana kana ju yoni watakka isinitti me wan kenya waji walitti hidan kamne yero balleisa isa party takka party prosperity tayettu adunya tanarattu hunijirti natin fakkat party maqada adda qabdi male prosperity party yani yo boru sultana qabatan yo gato ko boda yo qabeñi sun jiraachu bate ummataatu garagale parti tenenya sabar maqan wan afanin maqa parti ti wan namaso sabani miti akalal chakhiyeti maqan bilsigna parti juukun ummata biratif bilsigna ummata kenya fi yumma badi ummata kenya ta anakasit illala duguman dubbada beka fada galatoma professor muhammad asiyaga gafin kenya gara dumat de majira marin kenya professor asafa gdutti sagalen kesa sila nagamu
amma sirritti agama jira waan ta'eef yaada keessan agamaa kan dabare jira ta'e walitti cuunfitanii nu dhiyeessuu dandeessu. Mee gara filannoo gaafii filannoo irraa isin gaafanna. Akkuma beekamu filannoon May 2020 yookaan bara 2020 dhiyaachaa jiraa ji'a muraasa booda filannootu gaggeeffama. Kanuma wal qabachuun daayirektara Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki Hadaan Obbo Jawaar Mohaammad illee gara filannootti akka seenan ibsanii jiru. Filannoon bara kanaagaa akka gaaritti eegamaa jira. Akka hawaasti keenya garaa garaa dubbatutti namoonni tokko tokko dubbatanitti mootummaan filannoo hin gaggeessine. Dabalee qabatamaadha lafarra waanti jiru filannoodhaaf waan qophaa'aa jiran hin fakkaatanii filannoo kanallee sababii adda addaa uumuudhaan filannoo kana dheeressuullee danda'u dhiyeessuu danda'u waan jedhutu jira. Haala keessattuu nageenya amma biyya keenya keessatti argamu Itoophiyaa keessatti nageenyi amansiisan hin jiru. Lammileen akka barbaadanitti nagaan ba'anii nagaan galuu hin dandeenye. Duuti hin jira, saamichatu jira, wal shakkii sabaaf sablammoota gidduutti gama adda addaatiin uumamaa jira. Rakkoon nageenyaa qabatamaadhaan akka jiru argaa jirra. Namoonnis yaada isaanii nuu himaa jiru. Mee kanuma irraa ka'uudhaan filannoon kun dhugumaan mootummaa filannoo kana gaggeessuudhaaf waan qophaa'e isinitti fakkaata akka argaa yookaan akkaata taajabaa jirtanitti filannoon kun immoo yeroo yaadametti yoo hin qophoofne rakkoolee biraa uumamuu hin danda'u biyya sana keessatti akkuma waliigalaatti waan filannoo irratti maal jettu? Beeta Oromoon ammammaa kun midhaan nama quusu eelee irratti beekudha. Jarri kun waggaa ammanaa kana waa'ee filannoo waan dubbatamaa jiru hin jiru. Isa ji'a muraasa kan hafe ji'a sadi ji'a shan kan hin caalle kana jechuudha. Xinnoo tafee namni itti qophaa'an jiru warra kaan nama hin hidhu keessuma paartii Oromoo keessa akka warra akka dabarsummaa Oromoo fa'a nama hidhu nama lubbuu keessaa baasu nama ajjeesu. Jarri kun immoo qofaa isaanii paartii mataa keenyaa ijaarran olii gadi fiigaa jiru. Iddoo adda addaa irratti rabshaan adda addaa ka'ee akkuma sira jedhaa jiru nama baay'ee rakkisaa jiru. Akka inni ilaalaa yerootti mootummaan kun beekaasa ta'utu hin beekin gara filannoof gara demokiraasiitti ceesisu osoo hin ta'in gara shororkeessummaa fi gara lolisaa fi gara badiisatti waan qopheessaa jiru natti fakkaata. Dhiifama naa godhaa tuubii pessimistik an akka nu ilaalutti mootummaan kun beekaasa ta'u utuu hin beekinsa ta'u keessumaa nafxanyooti mootummaa kana keessa jiran nafxanyooti mootummaa kana wajjin duukaa jiran alaa kaaseema biyyaatti. Akka rabshaan ka'ee dubbii guddaan ka'u kan immoo irratti kaasuu barbaadanii uummati Oromoo kan baruu qabu Oromiyaa irratti. Oromiyaan akka Oromiyaatti kan jiraan Oromiyaa kana diiganii kukkutanii gatanii akka uummati Oromoo akka tokkoon ta'ee ol duukaan dhaabban akka isaa duriitti maqaa duriitti kennaniif maqaa kolooniyaalnee itti kennaniif maqaa amantiidhaan maqaa lagaan maqaa adda addaan Oromiyaa kana. Uummata Oromoo kana iddoo meeqatti caccabsanii akka inni ofii isaa irratti galagalu akka inni badu gochuudhaaf waanta yaalamaa jiru demokiraasii kan jedhamu kun hin jiru. Maaliif akkuma sila jedhe tooftaanti madda marii kun iyyuu akka demokiraasiin gufatuuf akka demokiraasiin gufatee rakkinni akka dhufu yoo rakkinni dhufu immoo akka ofii isaaniif aangoo qabatanii amma rabshaatu ka'aa jiraa demokiraasiin. Gochuu hin dandeenyu akka jiran natti fakkaata. Kana caalaa gaa dubbii biyya sanaa mootummaa baay'eetu jira. Mootummaan warra Tigraay qofaatti ba'ee jira. Mootummaa tokko kan of danda'e. Amaarris karaasa ba'ee qofaatti ba'ee of ijaaree jira. Kana hundumtuuma irratti xiyyeeffatee jiru biyya Oromiyaati. Uummatni Oromoo kana baree utuu of hin gowwoomsin. Waan hin oolleef dabee qopheessee harka qabatee yoo duukaa deemee rakkoo kana jiru dhaabbachuu hin dandeenye. Utuu Oromoon lafaa ol hin ka'in utuu inni miillaan deemuu hin dandeenyetu miilla isaarratti fakkaatu. Kanaaf mootummaama kana keessa jiru moodi kana toshan mootummaama kana keessatti dhokatanii jiru. Kanaafi uummati Oromoo jabaatee ka'ee rakkoo kana jalaa bahuudhaaf qopheessuu qabaan jedhan. Waa'ee demokiraasii. Fayyee gaa keessummoonni keenyaa
waamicha keenyas kabajanii bakka kanatti argamtanii sagantaa marii bal'aan faana taasiftaniif baay'ee ulfaadhaa galatoomaasiniin jecha sagantaa kan biraatiin gaa akka walitti deebinu abdii godhataa gamanumaanisiin geggeessinaa galatoomaa ulfaadhaasiniin jenna. Egaa abdii sagantaa keenya kanaan goodabneetu jirra. Mariin keenya har'aa haasawaa obbo Lammaa Magarsaa VOA wajjiniin taasisanii fi haala qabatamaa biyya keenyaa maalirra jira siyaasni biyya keenyaa kan jedhu qabannee kan dhiyaanne gaa kana gammaa ture. Hayyee nagaa akkuma beekamu gidduu kana gaa haasawaa yookaan gaafa deebii obbo Lammaa Magarsaa VOA afaan Oromoo kan sagalee raadiyoo Ameerikaa wajjin taasisan irratti yaada garaagaraa hawaasa keenyarraa ka'aa ture. Keessattuu gara sooshaal miidiyaa irratti waa hedduutu deemaa ture. Kanuma egaa wal qabsiifnee keessummoota keenya faana suufnee kaleessas dhimma kanarratti ayyuta Oromoo wajjin marii goonee turre. Egaa maarree sagantaan keessummoota keenya wajjin taasifnee asumarratti godhama. Mariiwwan garaagaraa haala yeroo wajjin walqabatee duukaa bu'uudhaan ammas kan isinii dhiyeessinu ta'a. Daawwattoota keenya nuun gamanumaan nagaa isinitti dhaabbannu. Isin keessummeessuutiin kan isin wajjiniin turre ani Haasiyaa Mohaammed. An tasfaayaa minatee akkasumas ogeessa kaameeraa fi teeknikaa Mahadii Juneedii Aliin waliin ture daawwattoota keenya turtii nu faana taasistaniif guddifnee isin galatoofannaa ulfaadhaa.